نانو أروميا قدنا واللقالتا آنا لي أدادا كيسات والإبدين هم نوتو موتو ماف ورانا بلسو ما أرومو قدو تدي ماجر دارانج مي اتفو في جراتو جراتوني ساقالي أميركاف بالبلان همان جراتوني قدنا واللقالتا آنا كوندالا ومنوني موتو ما ورانا بلسو ما أرومو في ديگر سكنتو مسينسون نماتي كيساني بوسونا كيسا جرو جتشوران نموتا نغارة تتاركام في فرأتشو ساني همان بولشان آنک اندالا و بودانیل جرا همنون نموت ما لامیلی نگارت تارکام فیم فر انجام چوران همان نکن حالا نیرو کمیشنین مرگنامو مایتیوپیا نان نیچتی گودناله دوکسات کامله ورانا لمانین لامیلی نگا اکا اجیفمان و دیفنون گودناله ولی تبوین سکون اتهامات را اسکا کبا اکا چرو بخشیرا سهیدام توگواسی نانو أرومية قدينة واللقالتات لولا ومنو تموتو ما في ورانا برسوما أرومو قدوتي أديم ساماجرون لاميلين كل كلون أجيها ما كجران تراتوني آنالي أداد راسا غالي أميركا في أدساني كنن همانيرو كيستو آنالي كوندالاف بيجي كيستي والإبدين كون جمعي إتو في راجران جراتوني نمني جراتا آنا كوندالاتو في انجران نجين ساني فسودات چون مكان ساني أكهن أهم نغافتان توك هرغنا ما في قويا كالي ساغنا لبون نمو تلاما دربو لبتاني روم mana mana ka jirata mana ta ke sana ganjira su ga di pure mana ke sa tar kanti su kanesha je tarat pata jira uya kale sa nan sa tamarati nasralla liji na majidamu arara tabil summa romonya chipte kanjadani mana ma ke sa gapudani dufani kale sa saiti na marata je sani dole na matappo ka ba namni adsani kenan kambran gana maharra ana kondala ganda wandi dochi ke settis abban jolle lama ajje famani rujechu nipsaniru hatam wale bulchana ana kondala budaniel jirra humno ni motuma lamile nagarat tarkam fi himfuratani jechun himanna kana halaniru bepano kavin kamna ona ga jira wandero atiyo gansa jira mani matiyo chita motuma jira mani tu putamani ka katigefum kana ada nun matishane tu kulagaru matishane ti yabulu mati kanti kanjira muni namu muri sa rodde tayo le rodde le tayo bija ti murgaba parti si adar bai degero anda mormus danda to nun sunati mutrazi ti yana tawa namu muri sa mati rodde tayo le parti bai ro kere namu na ka kambranda ramun ti chu kanjira ko de panno kalin ka muni ji kuri kanjira kare ka to na gini ti garu mo dasi majita motuma dasi mo ganta ani mo mati ba di ke kanjira to ka ma kana mi dama Tratoni anabegi sahawa yadu nagenya tini makani sani akhin amne gafatan rakon nagenya ana sani kesat daran hamma charfu himani walmagalat jimaat darbe onkolol saddit barakumala mafikuda torbarra egale anabegi kesat namoni lama dabalatan ajje hamaniru garina mohto anno jala ola niru jechun jirata ana sanata ukan himan sahawa rakon nagenya tini makani sani akhin wa amne gafatan eranirum ijara jidu walqati gani namo ta isan naka gandrata a ninna isan dikan sanani worroda kana de bidani hitu fi dorti zufi rebu ta gira chuk tokko obbo mu saudi bidana majira muvi lamma fan obbo amanu wa gira kan jira fa tuke ta targama de tuke worrondi dir kamani gara gandati ir kaman ammo kujma kale ta nanno ta ajati gandam baludi lake ta pechu kon kala tira ma gitti gale tarkafi ratti wuranchu dan ಬಿರಿಯಾದ ಕೊಜೆಸೆ ನಮೋತಿಜ ಅಮ್ಮ ಮಡೋದಾನಿತಿಗರ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ನಚೋತ್ರಿ ತೇರಿ ಬರ್ರಿ ಪಮನೆ ಚಿತಿ ಅಲವಾಗಿರೋ ಅಮ್ಮ ಯಾರ್ತೋ ಕನ ಒಲ್ಕಬತೆ ವಾಸತ್ತಿ ಕೇಸೆ ಜುಮೋಗಾವಲೊಳ್ಳಿ ಕುನ ಚಿತಿದೌ ಕುಸದಾತಿ ಮಾಂಗುದ್ದೋ ಮುರಿ ದಾಫಗಾತನಿ ಅಲನ ನಚಿ ಕೇಸೆ ತನೆ ಜೊತೆ ಬಕದೆ ವಕ್ಕೆ ಬುಡಿ ಯಾತುರ ಇಮ್ಮ ಕನರತ್ ಬುಲ್ಚಿನ್ಸ ಅನಾಬೇಗಿರ ದೇಬೇರ್ಗಚುರ ಅಫಿಯಾಲಿನ್ ತಾಸಿಸ್ನೆ ಹರ್ರಫ್ ಮಿಲ್ಕೋಫ್ನಿ ಅಜ್ಜೇಚಾ ನಮೋತ ನಗರತ್ ರಾವತ ಮಾಜ್ರಾಜಚುನ್ ಜ್ರಾತೋನ್ ಕಾಸನ್ ಕನರತ್ ಕಮಿಷನ್ ಇಮ್ರ್ಗನಮೋ ಮಾ ಇಥಿಯೋಪಿಯಾ ಏರು ಕಬಾ ಜಡಮನಿ ಕಂಗಾಫತಮನ್ ಎತ್ತಿಗಾಫತಮ ವಾಜ್ರ ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಮಾ ಬೋಡಾ ಸಲಮೇಸಾ ديبي كنانين نانو رونيا كيساتي ولتوينسي وغا شانغوتو كانتريرا كامولي اتاني سوچاني في موتما قدوتي ولتوينسي نجري چودا هدانو دان هدانو غوتو اتاني كان وران سر والوران سر اكن جرام كان كيساتي موغا غاغا امني نمو تنغا يو كين سيفيليان ورجن نكوني اكبا دراچو سا كارا دداتي ني ودي فنن نكو كبا جچورا كيساتو بودينالي شوال تا او شوابها ولك لگرفن اسین کرا کبتوکا بوجی رتسی گویا گویا ران دیرونو بکبا اولا جچودا جمتو کنی کامولینی نگینیا نموتا ہیتنو کاما ہیتتی سچو وجنکا بودران رکو کا اجی چراوطن کنجدو دیفنو نو ککبا کرا تکو نمو نموتا ہیتتانی سچا کیسطو کنی ورانا بلسما رومو وجو والکبت سانس موت ماتی کرتو ماتی کسنی بلشارا ماتی کسنی مسینسا موت ماتی بلچو کنا دیرانی سانس ترکان فرکتو
akkaataa fudhataajiraachuu isaanii itti kan odeeffannee nu qaqqabu jechuudha. Obbo Badhaasanitti dabaluudhaan eeruu komishinicha qaqqabaa jiru sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhabuusaa addaan baasuudhaaf rakkoon nageenya danqaa itti uumuu eeraniiru. Odeeffannoon kun sirrii ramoo sirriin biyyannee qulqulleessuudhaaf karaa adda addaatiin qorannoo fi hordoffii gaggeessuun irraa eegama. Kana gochuudhaaf immoo haalli iddootti gochi kun raawwataa jiru aksesabilii yookiin iddoo sanatti argamne qulqulleessuudhaaf nu rakkisachuudha. Yeroodhaaf akka malaatti kan nuti qabnee jirru odeeffannoo nu qaqqabu kana sassaabuudha. Karaa bilbilaatiin ragaalee adda addaa walitti qabuudha. Odeeffannoo sana adda baasuuf yaaluudha. Erga kana goone booda karaa kamiin yoolee lubbuun namoota siviilii namoota nagaa darbuun qabu waan ta'eef kanaaf qaamoleen wal waraansa irratti hirmaatan karaa mirga namoomaa eegeen socho'uu qabu kan jedhu kana waamicha dhiyeessaa turre jechuudha. Akkasuma ji'a sadan darban keessatti maaltu mul'ate eessatti mul'ate kan jedhu isarratti gabaasa keenya kurmaanaa kan haala qabinsa mirgoota namoomaa naannoo keenyaa ibsu irratti keenya jirra jechuudha. Namoonni bakka waldhabdeen kun itti hammaatirraa sagalee Ameerikaaf yaada isaanii kennani ajjechaan namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru daran dabaluun yaaddoo itti uumuu himanii jiru. Konfedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa CAF 46ffaan har'a honkoloolessa 12 bara 2017 irraa eegalee Finfinnee hoteela Skaayilaayitiitti taa'amaa jira. Baninsa yaa'ii kanarratti haasaa kan taasisan pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee Itoophiyaan bara 2029 akka lakkoofsa Awurooppaatti tapha waancaa Afrikaa qopheessuuf gaaffii dhiyeessite CAF akka mirkaneessuufiif waamicha dhiyeessaniiru. Hundeeffamuu CAF irraa kaastee Itoophiyaan shoora olaanaa akka qabdu kan ibsan pirezidaantichi uummanni ishees jaalala guddaa kubbaa miilaaf waan qabuuf ilaalcha keessa galuu qabas jedhaniiru. Pirezidaantiin CAF Paatiriis Motsepe yaa'ii waliigalaa kanaan booda ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin Itoophiyaan gaaffii kana dhiyeessuu ishee dinqisiifatanii muummichi ministeeraa Abiy Ahmed kubbaa miilaa Itoophiyaa guddisuuf fedhii akka qaban naaf kaasaniirus jedhaniiru. Ijaarsota isteediyeemii Itoophiyaan taasisaa jirtu kan dinqisiifatan pirezidaantichi miseensonni CAF hundi yoo xiqqaate isteediyeemii sadarkaa isaa eeggate tokko ijaaruu qabus jedhaniiru. Gabaasni Finfinneerraa kan Kennedy Abaateeti. Balaa ibiddaa wixata kaleessaa galgala giddugala gabaa Markaatoo jedhamuun beekamu magaalaa Finfinneetti mudatee tureen qabeenyaarra miidhaan dhaqqabu komishiniin ittisa balaa ibiddaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Wixata kaleessaa onkoloolessa 11 bara 2017 balaa ibiddaa magaalaa Finfinnee bakka gabaa Markaatoo Shammaa Taraa jedhamutti mudate dhaamsuuf turtii sa'aatiiwwan 6 fudhachuu kan ibse komishiniin ittisa balaa ibiddaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee qabeenyarra balaan dhaqqabuu himeera. Komishinichatti dubbii himaa kan ta'an obbo Nigaatuu Maammoo har'a sagalee Ameerikaaf ibsa kennaniin balaa kanaan miidhaan qabeenyarra ga'uu ibsanii hanga qabeenya barbadaa'e waliigalaan qoratamaa jiras jedhaniiru. Hojjettoota komishinichaa kan hojii balaa ibiddaa kana dhaamsuu irratti bobba'anii turan shan irrattis miidhaan dhaqqabuu kan ibsan obbo Nigaatuun sababni ka'umsa balaa ibidda kanaas poolisiin qoratamaa jiras jedhaniiru. Balaa ibiddaa kana to'achuuf yeroo dheeraa kan fudhateefis haalonni naannicha turan rakkisaa ta'us himanii humna komishinichaan ol ta'ee akka tures sagalee Ameerikaatti himaniiru. Ibsa poolisiin bulchiinsa magaalaa Finfinnee har'a baaseen immoo sababa ka'umsa balaa ibiddaa kanaa poolisii federaalaa waliin ta'uun qorachaa jirra jedhe guyyaa kaleessa namoota 7 irra miidhaan salphaa fi namoota 2 irra miidhaan guddaan dhaqqabeeras jedheera. Namoota balaa uumame kana akka carraatti fayyadamuun hanna raawwatan 33 to'annaa jala oolchuu isaas ibseera. Gabaasni Finfinneerraa kan Gabra Mikaa'el Gabra Madiini. Hooggantoonni dhaabbata maallaqa addunyaaf baankii addunyaa yaa'ii isaanii kan waggaaf Waashingtonitti wal ga'aniiru. Walga'iin hooggantoota dhaabbata maallaqa addunyaa IMF fi baankii addunyaa yaa'ii isaanii waggaaf wixata kaleessaarraa kaasuun Waashingtonitti walga'aniiru. Yaa'iin hooggantoota faayinaansii kunis yeroo biyyoota giddugaleessaattii fi Awurooppaa keessatti waraanni jiru yeroo diinagdeen chaayinaa gadi bu'aa jirutti fi dorgommiin filannoo Yuunaayitid Isteets dhimmoota daldalaa irratti dubbii ijoo ta'ee jiruttila. Hooggantoonni dhaabbata maallaqa addunyaa fi baankii addunyaa yaa'ii isaanii alanaatiin ministeroota faayinaansii, hooggantoota baankii fi garee dhaabolii siivikii 10,000 ol akka addunyaatti ofitti hawwachuuf karoorfateeras jedhameera. Yaa'ii hooggantoota IMF fi baankii addunyaa ilaalchisuun sagalee Ameerikaa waliin gaaffiif deebii kan taasisaniiran daayireektar IMF Kristaalinaa Joorjiyeevaa kaayyoo guddaan yaa'ii keenyaa bara kanaa inni guddaan sababa cimina imaammataa fi dhaabbilee diinagdee addunyaatiin yeroo qaala'insi diinagdee jiru kanatti diinagdeen addunyaa kufaatiin osoo isa mudate milkaa'inaan xumuruu keenyadha jedhan. Haala qaala'insa jireenyaa amma jiruunis qaala'insi diinagdee addunyaa guddaan
fuuldura keenyatti akka nu eeggatus marii taasisuudha jalaniiru qaala'insi jireenyaa gadi bu'ee haa jiraatuyyuu malee daballiin gatii itti fufuun namoota galii gadaanaa qabanii fi biyyoota hiyyeeyyii miidhuu garuu akkuma itti fufetti jiras jedhanii biyyoota guddina gadaanaa fi liqii guddaan irra jiruufis sirreeffama caasaa taasisuun isaanirraa eegama jedhan biyyoota afrikaa keessatti diinagdee tasgabbeessuuf IMF hojii bal'aa hojjeteera kan jedhan daayirektariittiin wal waraansa suudaan keessa jiru akka fakkeenyaatti kaasanii gogiinsoonni ardicha keessatti mudatanii fi liqaan biyyootarra baay'achuus eeraniiru. We very strongly believe in the potential of Africa because the continent has youthful population. Nuti dandeettii Afrikaatti baay'ee cimsinee amanna sababiin isaas ardiin kun uummanni isaa harki caalu dargaggoota yommuu ta'u addunyaan kaan garuu kanneen umriin isaanii dulloomanidha. Qabeenya uumamaanis badhaatuudha akkasumas biyyoonni imaammataaf dhaabbilee mootummaa isaanii cimsanii jiran dinagdee ariitiin guddatu galmeessisaa jiru. Biyyoota Afrikaa uffeessa haaraa gadii jiraniif IMF deeggarsa maallaqa doolaara biiliyoona 62 taasisuus daayirektarri IMF kun himaniiru. Yaa'iin hooggantoota IMF fi baankii addunyaa torban kana guutuu as Waashingtonitti taa'ama. Manni murtii humna waraanaa Ugaandaa Wixata Kaleessaa miseensota paartii mormitoota 16 meeshaalee dhohan seeraan ala qabanii argamuuf gantummaadhaan himatee balleessaa qabaachuu isaanii itti murteesse. Himannaan miseensota mormituu tokkummaa biyyaalessaa 16 irratti banameeru bara 2020 ji'a sadaasaa fi bara 2021 ji'a caamsaa gidduutti yommuu filannoon biyyattii keessatti taasifamaa ture namoota biroo amma baqatanii fi dhokatanii jiran dabalatee fanjiiwwan dhohan qabatanii argamaniiru kan jedhudha. Abukaatoon himatamtootaa Shamiim Maalende Ajaans Firaans Pireesitti akka himanitti maamiltoonni isaanii kunneen gochaa himannichaa keessaa akka hin qabne kanaan dura haalanii jechuun himaniiru. Duraan weellisaa kan turee fi amma Ugaandaa keessatti hoogganaa paartii mormituu kan ta'e Bob Wine gareen himannaan irratti dhiyaate kunneen dhiifama pirezedaantii irraa akka argataniif jecha dirqisiifamanii balleessaa akka qaban akka amanan taasifameera jedhe. Yommuu himannaan isaanii mana murtii humna waraanaa irratti dhagahamaa turetti gaazexeessitoonni bakkicha akka hin seenne dhorkaa ture. Miseensonni paartii mormituu 16 kunneen waggoota 4 darbaniif mana hidhaa keessa kan turan yommuu ta'u roobii boorii murtiif mana murtiitti ni dhiyaatus jedhameera. Guutummaa Yuunaayitid Isteetsi keessatti filattoonni gara miliyoona 14 ta'an miseensota gamtaa hojjettootaa kan mirga isaanii eegsisuudhaaf hundeeffameeti. Garuu miseensonni gamtaa kun filannoo Ameerikaa keessaa xiqqaa ta'anis kaadhimamtoonni pirezidaantummaa hawwa guddaan deeggarsa isaanii barbaadu. Filannoo pirezidaantii bara kanaarratti gamtaan hojjettootaa sagalee cimaa kan keessatti qaban kutaa Nevaadaarraa Kaatriin Gibson kan gabaaste jaallanni dhiyeessa. Hiriira itti aantuu pirezidaantii Kamalaa Haariis irratti karoorri Kamaalaan maallaqa tolaa kan namoonni tajaajila kennaniif namni kennu TIP jedhamanirraa dilaala yookaan gibira baasuu dhaabuuf karoorfachuun hojjetoonni waldaa hojjetootaan gurmaa'an biratti gammachuu guddaa ta'eera. Kaani Kaasrool waldaa hojjetoota tapha kaasinoo bakka bu'uudhaan akka dubbatanitti. I know that Vice President Kamala Harris has a plan. Ittaantuun Pirezidantiin Kamala Harris karoora akka qaban nan beeka. Karoora ifaa ta'e gibira federaalaa maallaqa tajaajilaa kenninuuf namoonni as Nevaadaa keessa jirruuf kennamu xumuruuf. Kun sirriidha. Akkasumas Doonaald Tiraamp hojjetaa TIP'n yookaan maallaqa tolaan argamu fakkeessuun soba balaa qabudha. Pirezidaantiin duraanii fi kaadhimamaan paartii Rippaabilikaanotaa Doonaald Tiraampis magaalaa tajaajila industirii irratti hirkatte kana kan daawwatan yoo ta'u karoora isaanii kan hojjetoota kaasinoo, hojjetoota mana nyaataa fi hojjetoota mana qulqulleessan maallaqa mindaan alaa namoonni kennanirraa gibira akkan kaffalle beeksisan. Deeggartoota Tiraamp keessaa tokko ka ta'an Didi Lima akka jedhanitti. That is going to be adored by the employees, by all of the employees, particularly. Sun hojjettoota biratti hojjettoota hundaan keessumaa kanneen mindaa hin qabneen kanneen tajaajila kennaniif maallaqni tolaa kennamuun hojjetaa biratti waaqeffamuuf deema. Sun isaan biratti jaallatamuuf deema. Deeggarsa waajjira poolisii Las Vegas argataniiru Steve Gramas. Pirezidaantii waldaa poolisii eegumsaa Las Vegas irraa akka jedhanitti. And the majority of our citizens trust law enforcement. And so if law enforcement says, hey,
lammiileen keenya harki caalaan qaama seera kabachiisan ni amanu. Kanaafuu qaamoleen seera kabachiisan hey namni kun faayidaa keenya onnee keessa akka qabu akka nu eegu dinagdee keenya akka dagaaguuf yaala akka jiru ni amanna yoo jenne namoonni waan nuti jenne ni amanu. Giraamaas hiriira hedduu irratti waa'ee deeggarsa Tiraamp seera kabachiisuuf taasisan dubbataniiru. Namni akka Doonaald Tiraampiif duula filannoo isaa yeroo hunda nu cina dhaabatee lakkii qilleensa siyaasaaf hin jilbeeffadhu jedhaa ture. Raggaatiin hojjetoota waldaan gurmaa'an 10,000 lakkaa'aman kanneen Nevaadaa keessatti qacaramanii hojjetan biraa argamu. Kaadhimamtoota pirezidaantummaa biratti hawwii guddaan barbaadama. Kamalaa Haariis gamtaa hojjetoota Teemistarsi jedhamu guddicha naannoo sanaarraas deeggarsa argataniiru. Garuu dhaabbati biyyoolessaa kanneen shoofeerota fe'umsaa fi hojjetoota manneen kuusaalee kaadhimamtoota pirezidaantii lamaanuu raggaasisuu didee jira. Filattoonni tokko tokko Nevaadaa keessatti kun ta'uusaa akka mallattoo barbaachisaa ta'etti ilaalu. Deeggaraa Tiraamp kata'an Edward Kaamer akka jedhanitti. Isaan jechuun warri Teemistarsi yeroo hunda dimokiraatawa bira deeman. Kanaafuu amma yoo dimokiraatawa bira hin taane gara eenyutti deemuu qabu jechuudha. Tiraampiif ka'a. Garuu gamtaan hojjetootaa kulinarii Laas Veegasitti argamu Haarisiin deeggareera. Ted Papa George garee kanarraa akka dubbatanitti. Working class voters are smart. They're not dumb and they filattoota hojii hojjechuun jiraatan qoradha. Gowwaa miti xiqqoo shakkii ni qabu. Garuu rakkoon pirezidaant Tiraamp ni soba. Baay'ee soba. Haa ta'u malee kan itti aantu pirezidaanti Haaris kun qaama sagantaa waliigalaa baasii jireenyaa furuudhaaf qophaa'edha. Akkasumas filattoonni akka beekaniif balbala rurrukutaa jiru. Claudia Monreal gamtaa hojjetoota kulinariif miseensa. Korporeeshiniiwwan gurguddoon jiran dhufanii nyaata gaazii karaa manaa irratti gatii nurratti dabalu. Kanaaf kaadhimamaa sirrii ta'e aangoorra jiraachuun odeeffannoo sirrii kennuutu barbaachisa. Waan an akka dhugaatti beeku Kaamlaan nu warra jireenya giddu galeessaa qabuuf miseensota gamtichaa taaneef akka dhaabbattu nan beeka. Miseensonni gamtaa hojjetoota Nevaadaa kutaalee muraasa kanneen falmii filannoo pirezidaantummaa keessaa tokko ta'an kun dhumarratti sagalee murteessaa kennuu danda'u.